Akkasirraa beeki. Anne keewwatti hima. Ala amma dhufte na guutan kanaan dhugaa rabbii sitti himaan. An nama haja Siifan come on. Siifan. Namni isaa uummati anuu yaala ture. Anuu yaala ture biyya keessa gabadaaf. Nama Imaaraatii jira mucaan bar. Wayin Saudii wayin Oomanii seetamu. Imaaraatii jira, Imaaraatii keessatti meeqa dhabne, nama meeqa dhabne, nama meeqa dhabne, asirraa sagalee taane, meeqa wajjin wal lollee, meeqa wajjin wal dhabne. Ijoollee meeqa dhabne? Imaaraatii Awurooppaa si fakkaate moo? Awurooppaan amma Imaaraatti seera hin qabdu. Biyyi Dubaay seera qaba boo'ee biyyi Dubaay seera qaba sirrii. Akkasuma. Seera qaba, shamarran meeqaaf dhiira meeqa baddee jirtu, dhaqii viidiyoo kee jala laalika. Dhaqii laalika. Isiin mataan qabdu isiin badde. Muyitii qabadhaa hundi keessa muyitii harkee yaalas baadiyyaa katamaa erga isin jaatan akka haasaa turre beekan nama kaayyoon na baase kan onnee kiyya irraa na danfu jireenya kiyya qabeenya kiyya gurguree dhufe isinii galee qabeenya namaati miti. Kanaafuu qabeenya kana deeffachuudhaaf hojii na barbaachisa. Hojii yeroo hojjedhee hundi namaa yookaan natti taphatu malee kan naaf haasanu malee hin jiru. Amma uummanni kuni ani ofii kooti baradhee leenjii beera nama waa tokko suraatu miti hidhadhee loleera ilma dhiiraatin. Namni tokko dhahee nyaata fallaqee ba'a malee namni tokko na danda'u nan danda'u kan jedhu waan rabbi sitti himu. Biyaansi an nama as teessisee baa manaa teessisee maqaa warra namaa rukuttee naan asitti qabalee mana keessa balleesseen baa manaa biratti Imaaraatiin kana keessatti jechuudha. Nama suuraa tokko qabu miti. Anaan daafina hojii qofa na argaan akka namaa walitti muulu. Alaa wallahi laazim ilaa kana ilaa kana argaatti miti yeroo kana ilaa kana ilaa as kana nam tokko rukutee kana nam tokko rukutee ala keessa balleessu gaafa nama fudhatee. Wallahi laazim an nam qalbii miti, wallahi laazim dhugu waan malee bakkaaleen nama mataa biyyi kun biyya seeraa ta'e mataa gadi qabadde malee. Jara kuma jara yaa yoo tanaa isa. Isa tasirra teessee aadde rakkinni gassa qabeeyyii namni wooma dadhabaa boosiseeti baritti agarsiisa kan hin jiru. An nama wanni dandee jiraatan ijoollee shamarranii na jaallattan akkas na jaallattan nan beekan ani isaa kanas. Amma warri na galchitan dalagaa akkamii haa ta'u, dalagaa mana makiinaa haa ta'u, mana maxaamaa ta'u, dalagaa abashaan keenya bira nabame hima. Abashaa keenya bira nabame maali jimbaa rijaalee men mubaarikillee isaa wallahi mubaarikillee bari aaree sababiin haala jedhu mubaarikillee haala jedhu jettanuu kanaaf baadhi yaadee deemii dalagadhu naan jedhe malee mubaarik akkanaa jedhu akkanaa jedhu ture. Maatii isaa xureessan sababii kiyyaan godinyaa isaa ta'e nanan maqaa kiyyaa jechuun maqaa warra isaa nyaatan sababii kanaaf immoo furmaata argateera. Laa harka kana na ciniinte harkaatti miti madaameen ba'e baraan harka kana na ciniinte. Harka godhattee waan gootu dhabde jechuun waan na godhan dhabanii haa gootee na ciniinte. Baama naa asuma dhufe jechuudha. Baama naa dheeraadha borcii qaba. Boskii kuuse kan jala galche jechuudha. Dhaqaan na dheedu keessa waan na godhu dhabe. Rukutamee hin beekne dhahamee isaa dhimamee hin beekne maqaan kiyya tola jechuudha. Akka nam tokko nan dalaga jedhee. Garuu immoo isin wanti isin gochuu qabdan dalagaa na galchuu qabdan. Maaliif dalagaan nu kuuse jira. Warri furmaata naa tokko tolbaa malee warra furmaata naa numne dhuftanii ol baatanii asirratti ni gargaaranii argamaa jiru. Warri furmaata naa humtan furmaata tokkoffaa mubaarikii dalagaa hin beeku. Maaliif mubaarik akkaan akkuma nam tokko Shamarran warri donqooraa jala deemtanii koomentii barreessaa turtan koomentii keessan ilaalaa jira. Afaan hin baninaa, dhaqaa hojii keessan hojjedhaa. Uummato asan jimmaa galchaa, asan jimmaa galchaa, daldala kootii gaafa duraa sabbii kana fidee paaspoortii illee kan kolfa jira paaspoortiin iskaan isaa asan hin galchaame bu'aa nam tokko mee jala Samiir jawaatii waan nama furmaata naa hojjechaa galchaa. Asan eegadhu ottuti ottu ati illee kottu kottu ati illee asin biyyi kundi ottu jaawadas ottu raawwatu asin jedhu. Kunoodha obboleessi keenya kunooti inni gaafa jammada asan hin galchaa asan jimmaa galchaa. Dafii argadhu. Abbaa fiilmee jira waan gaafa jira waan as jira. Inni kun ijoollee achi keessa dalaguudhaaf godinyaa isaati malee warra na waame miti, warra na waame miti. Lubbuu na jalaan Mee as kaa'e. bira qoy mee ati dhuftee tuma naasee naamaddiin. Annu haasoo na gorme assis mucaa as deebis. Gaaf jalqaba deemtu ammas jedhu 900,000. Kaameeraa kiyyaatti naannesi, Amaddiin kaameeraa kiyyaatti naannesi waa gaafatu Ramadaan. Kiyyaadhaan asii qeedhiin. Asii qitaa habibi kootu asii gara miidiyaa. An gaafuma inni deemu 900,000 hin jiru baadiyaa hin deemini si sobaaranii jedheeni beektaa gaafuma inni jalqaba deemu. Kana hunda deemee kun amma kun achi rakkataa jiru. Bari inni sardamee ba'e bari beektaa inni sababa Wallahi ittiin akka piraankiin akkan wanti mul'ate achuma Mubaarak wanti ati gaafatteertani Mubaarakii nu gaafadheeni bakka haa deemu jennaan akka haa deemu jedhanii nama sana dhise. Amadi muyitii irraa kaasi. Aboo koo as deebii taa'imee kootu. Mo'itii irraa kaa'ate asiki dhaabadhu mo'itii irra jirtani mo'itii irraa kaa'a. Akkani አይ ስራው ማለት ይቆያል። አረቡ ያለው ማለት ነው። እነሱ ካስገቡ በኋላ ቆይቷል። ታውቃለህ፣ አሁን የገቡ ልጆች አሉ እና እሱን ያቆዩታል። ቢያንስ እስከ ሳምንት ከዛ በላይ ሊያቆዩት ይችላሉ። ስራው ላይ ማለት ነው። እሺ የአሜሪካ ነው እና አረቡ ያለው እንደዛ ነው። አሁን ቆይ ስራ ይኖራል፣ ቆይ አይኖርም። አሁን ያለውን ነገር Bakka olii garraarraa wanta olii garraarraa mucaa hojii. Afaan Oromoo qabeetti Oromoኛ ታወራ ምንድን Afaan Oromoo waan ta'eef. Nan rakkoo qaba. Ayi hojiin hin gala beektaa amma torbeetti hojiin jira. Garuu amma ijoolleen dhufutti amma torbeetti eeggachuu qaba. Beektaa? Amma torbetti eeggachuu qaba jettanii waan ta'eef hojii kana. Hojii kana amma torbetti eeggachuu qaba jettanii waan ta'eef hojii kana amma gartaa namni. Aan si waame. Isa si waame gaafadhuuni. Raame Ramadaan. Amma torbee tokkotti eeggachuu qabaa ilaalan beektaa kun. Habibi torbee tokko miti guyyaa takkitti wanti si bulche waan asi jamar gaafa ati deemtu waan kana hin deemini. Dhagahi qoy. Amma torbeetti. Gaafa dhagahi dhagahi ati nama hin dhageessu obbo. Anaan mucaan naa walitti beektaa. Ahmadiin Ramadaanii dhaggeeffadhate wanta si galuu qabu. Amma immoo torbee kee ani fayyadamu. Kalaqamuu keessatti gaafa eeggatee Oromoo kana agartee si nageesse. Har'aan qabeenya kiyya balleesse dhufe. Mucaadhaan amma tuukee maa ibsu deesiin walitti tume jechuudha. Wanta mallaqee bareedaa kun an nama beekaadha si galee hayyuudhas. Nama suuraa namaa qabu. Sirrii ati sirriidha. Ati sirrii. Biraan kee kana maalti logoo fide. Mucaanaa dhufuu. Ahmadiin dhaggeeffadhu waa tokko sitti hima. Ilaa haasaa Ramadaan kana dhaggeeffadhu. Ati dalagaa malee guyyaa tokko buluun qabdu maaliif yeroon hin deemara waan ta'eef ammaaf ati Ramadaaniin waan Ramadaan jedhaa dhaggeeffadhu si galee. Ramadaaniin haasisee jechuudha ammayyooti. Itti dabalan maal Ramadaaniin jettaa dhaggeeffadhaa si hima. An nama hojiidhaa biyyaa bee dubbadhu kottu. Mucaanaa dhufuu mucaa hojii dubbadhu miti. Isa si fide. Beektamti. Guyyaa dhaggeeffadhu inni guyyaa tokko dhuftee kan guyyaa tokkotti galtaa. Haasaa sobaa. Ilaa kunoo soba ilaalan biraan kee dalagame. Guyyaa tokko Ani sana ani nama Torban tokko sana yoo taa'e kasaaraa dha amma yookaan torban tokko sana yoo taa'e kana nama dalagaan hin taane jettan yookaan dalagaan hin Guyyaa miti. Ati hin gaafatin. Uummata ani godhaati maal tokko dhaggeeffadhaa wal jala wajjin boruu wajjin shoodde dhiifamaa wajjin raawwe maaliif anaalee jee isaati kana shoodde si jala dhiifamu gadi bu'i dhiifamu shoodde ati illee jechuudha maaliif nama tokko hin buusin guddara illee sun jira dhaggeeffadhaa uummata guyyaa tokkotti dhuftee hojii galtaadhaan jennaan hin dhufu naa dawwalan jennaan amma kunoo torban tokko jedhaniiru ani yoo na keessa ture yoo na asii aaree jechuudha guyyaa kana keessa ture mucaadhaan wal lolee wal tokkottaa jedhe hin bareeda hin bareedu an nama kaayyooti. Qoy. Salaamu alaikum. Laa qotu dubbadhu qotu dubbadhu. Ahmadiin qoy mee isaan dubbanna. Isaan Guyyaa 15 booda dhaggeeffadhaa. Guyyaa 15 booda. Shooddee maal nama si dubbatu hin jaalattu ati. Shooddee deebisi shooddee deebisiiti. Qoy isaan dubbanna mee as bute namni gurbaan buti. Ramadaan ittiin haasa'e gurbichaan. Lakkoofsa tokko barreeffama. Jamaa al tokko dhaggeeffadhaa Ramadaan tokko dhaggeeffadhu. Guyyaa 15 booda iyyuu dalagaa argachuun keetti dhiisuun kee namaan galuu jedhaan kunoo. Anummoo ilma namaati. Dhiisuun kee namaan galuu. Mee ayyaas ijoollee mee gara ijoollee achi qabi Ahmadiin gara ijoollee achi qabi. Asbaa asbaa amma. የመጣው ልጅ አውራ። እኛ እኮ አይደለንም። እኛ እኮ ሰራተኛ ነን። Ankan nama. Nuyi namatti fide beekamti. Asaansi garuu beekamti. Nuyi namatti fide. Isa si fide garuu hojii intini koo maal goote akkam goote jechuun. Yaa kee dhaggeeffadhutti ani dhugaa sitti hima. Makalaakee keessa tureera biyya kana keessa biyya kana illee nama beekamte jechuudha. An barbadaa jira godha soba tokko barbaadu galee an birriin baasee dhufe baadiyyaa. Dhaggeeffadhutti hima. Liqii miti jedhee baasee dhaggeeffadhu haasaa wayii na jedhee naaseen dhugaa barbaadhutti hima. An nama soba miti namatti qoosa miti boleessu nama magaalaa keessa taa'ee jechuudha. Of ta'ee jiraataa ture. Garuu immoo inni hojiidhaan na yaamee miti. Ilma namaa tokko Oromoo ta'ee akkamitti kijiba. Inni likkiidhaa kun likki jedhaa. An barbadaan jira godha kaa. Ama deemba lafa baa biyyi kun biyya seeraatti. Hojiidhaan biyya ba'e na hiisuu dandeenye jechuudha. Ana miti sin finde. Barbadaan isin godhaan wallaalaan saba tokko saba hin barbaadan. Hojiidhaan na yaamte. Turi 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 Ahmadiin. Ahmadiin turi mee akkasuma Ahmadiin qoy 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 Ahmadiin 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 nu dhagaye miskiinan miskiinan akka kan keetitti maayyii taate kan si fide iyyuu barbaade. Tunni miskiina. Tunniin homaan beektu miskiinuma akka kan keetiiti. Hojii dhufteerti jartillee. Ahmadiin mee dhaggeeffadhu. Jarri sanaan waliin loliin. Ahmadiin kun. Oy taru. Ummatu haa'uun dhaggeeffadha shamarranni kama wajjin na jaalatan akkasin jaalatan nan beekaa dhiisaa ijoollee shamarranii maaliif an nama dheengadda qabeenya kiyya balleessee dhufe yeroo namni kolfaa fi hojiidhaa jedhee dhufee nama ameenatti taphatu maal fakkaata an birrii kaffaladhee dhufeef an nama obboleessa aarii qabu miti namni gargara naa beekamuudha jedhee hundi isaa yoo lola naa guutate mana keessa nan daree jechuudha waan fokkotaa jecha fokkotaa naan jedhee bakkeedhaa jechuudha anaan nama yoo walitti buusaa ture mubaarikiin bira teenyaa namas kana caala waan fokkotaa naan jedhanii biraa deemeen baadiyyaa deemee dalagadhaa jedheen baadiyyaa dhufe akka nam tokko hojii galchina naan jedhanii balaa keessatti kun wanti taphatan kun akkana ilmaan Oromoo jechuudha. Wayi wayi jedhe. Mee qoy. Isin ilaaltan viidiyoo waraabaa Rakkoon qabu qoy. Qoy Ahmadiin rakkoon Amma dhuftanii amma dhuftanii na fuutanii hojii tokko na galchina taanaan wallaahi ija koon argitanu barbadaan godhaa daraan godhee nama horsiisa karaarraa kana. Inaarii amma qoy inaarini. Qoy inaariin dubbanna waan ta'ee haasofna qoy. Birriin kee bakka sii bu'aatti sii deebifna birrii rakkeessu hin sodaatin. Qoy. Amma wanni si gaafadhu jaraan haasofna mee nama wayii as fidi. Eenyu si fide bakka san? Jarri hojiidhaa dhufanu. Qoy Ahmadiin jara dhiisi. Jarri hojiidhaa dhufanu. Beektu bar naziif kun jarte waan beektu hin jiru bar ka beeku isa fide hojii ofii dalagataara sii galee. Yaa. Malee tunni miskiinuma akka jiraa jar dalagumaa dhufte malee waan jarti beektu hin jiru. Amma dammoo jaratti akka waan jarti waa beektu si galee. Ahmadiintu ariifateeti jara kanaan wal dhabee balaarra bu'a. Kun immoo gaarii miti. Maa jarri kun maal beeku? Kan ittiin Nama takka hin beeknu dhaarti jarti illee hojii dhufne dhaarti bar. Aboo wallaahi Amma ijoollee sirrii agarraan obsaa fi amma sin. Ahmadiin amma wanti gootu ame ame Ahmadiin ame Raamadii Ahmadiin ame isa ame Ahmadiin amma wanti gootu amma dhaga'amu habiibi keenya dhaga'amu wanti gootu wanti hundinuu hin darba beektee wanti darbine hin jiru waa baay'ee keessa darbiteertu kun ammoo qallaali. Amma qotu amma na dhageeffadhu qoy Ramadaan illee sin kabajan na kabaja miti. Na dhageeffadhu shi waa takkitti sin jedha takkitti bicha sin jedha. Dhaggeeffadhu uummanni hundi kolfaa fi eegadhu. Guyyaa 15n booda dalagaa galtee keetii dhiibsee yoo Amma ka dalaggaa dhiis kana dhiibne bira ka dalaggaa dhiis dhiifameera sun. Dalagaa dhufanii si haa fuudhanii mucaan hojii deeme sun illee kan si waame sun illee haa dhufu maaliif akka dhufe si taphate hin gaafanna ati miira keessaa bahi ijoolleen dammoo kunniin tasi bira jirtu miskiinanii akkuma kan kee dalagaa soqachuu dhufteerti malee waan beektu hin jiru jaraa walitti hin bu'ini. Mucaan inni hojiidhaa dhufe dhumnaan natti meedha beektaa. An barbadaan isa godha bara. Dhaggeeffatu an nama obsa qabu miti. Si gadi na beekta. Nama obsa qabu miti. Attamatti na sobdee birrii kana birrii 200 birrii 1000 Itoophiyaatti bira. Dhufee jennaan jechuudha. Hojiidhaaf godhan jedhee ol lolite dhufu. Kanaafuu waan jiru. No, suutatti naasofna. Suutatti naasofna yeroo inni dhufe. Yeroo inni dhufe. Mee amma- Dhaggeeffataa itti amma wanti isin beekuu danu dhaggeeffataa inni gaafa duraa bajammaraa jechuudha. Nam tokko hojii finnaan arabattii sa'aatii isin dhuftan keessatti isin qeebaluu diddeetti yeroo itti dhumnee naan jedhe. Kanaafuu isin furmaata isaa bartanii hatattame jechuudha. Innis waa tokko faayidaa qabu. Dhugaa rabbitti an nama aarii nanuu miti. An nama obsa qabu miti. Karaa mootummaa keessa illee galee karaa mootummaa keessa ilmaan Oromoo asiin nagee rabbii wajjin. Maaliif nama kaayyooti. Garuu as keessatti isa namni kijibee gara gara naannoo uffatu maali ilma namaatiin. Na aarsa maaliif dhugaan qaba kaan. Dalagaadhaan biyyaa ba'e garuu namni tokko yeroo inni hojii hojjetu akkuma namni tokko nan dalaga jedheen baadiyyaa dhufe. Baadiyyaa kana keessatti immoo jechuudha ilma namaa bira nyaataaf dhugaatii dhabeen biyyaa beema. Ramadan. Ani ni na dhibe yeroo dhufu dubbattee fixee dhufe. Ramadaan yee dhuftanii nan deema fuutinaati nan deema kalas nan argitan olomo. Qoy na riifatin akkasitti. Akkasitti na riifatin.